هاي يوم موجه بارس نردرا الكورة يو هنتوتا أو نجاني هنتوتا في بارة ولد أو بارسني تجابا سيقله اوكي بارسني جتة هنتوتا أبني جت يورومون سيقله خا نما إنسان اللي جالتناني إنسان كواساتيو جالتناني جاللا أكدهم فاتي وانيم قبل جالت ابن الردولاني جاللاني ساقبو جي أبسون قبري ورئي ساجينا الدولو واجدشوني نرن ترمي نرن جل يا جالل انجفتا ربايت كان أبين كتشبكا نبيتا يا أصلي نبيتاني جناجخي خمبر بتاران أمامي نبيتا أكدتين دقاهرو ديسي والله ديسي والله ترى برينا يوغا جاللا كيف فهمتي عمل جتمو بيفا جتمو أخلاق جتمو وهم دلتنا برينا والله نومتين دابين طول مرات سيك حرون دار ربيني ناقوتي يا ربي تنادى ولو أما يا أنا وانت كوسي مخا أيه ركيني أخنت يامني بيتا أخو مدبّي جاتا كانت بتني أسيبك التيرو لما فادي بتكيني أخنتي نما جينين تجي بيتا فيديو رت أنت وركيني بليز نو مور كيني أنا وجد أنا والله كنا قام درون فيديو وانتلي إني جرايد الدين تاو جرا كنا جراك نزيك في قديجة تودا والله أستاذ قدر راين دقي بيجالة ده يرو لما فات تدير بيان يرو لما فات فوقتي ولي أسرع أجوان دي بمفكرتو أسمع بكلتنا ما جيني جرا بكلون تمي أكمل عايخي مي أكمل فراتي بكلون تنا نبيخوان دبين جابدو فاده ولي جالتي كينيا كنا بكلون توري نوتي سودوم ترى كادا كده نوتي بكلتا يجور انترا سيكيننا يا أبو أنا ما تاتي نمنسان سلانا منات يا تغنتا في بيان اللي داديرو أنا ما تاتي تو هديرو يوكسيان أدي أما كجالنا إنسان في نكت يا وانتا جتكنا مالت تراي غوري يبسو بيتاغا وانيا كني دغاي واغري ني ديك انساني واغري ني تفنجه تمري ورمون غماخ ماخت ايغا ما وهندا سرد بچون كواي بربالي دي في واينا ما وجه اسا وني جرامي يا ادي جاسم بيتنا رد بروك ابدا سيغله السلا دفتي سيغلتي يا نظرات يا رب سامر كيس أوانيو كيك أواني كايوم كي يصير برتة شبرا ورمو قوتو يجو بكا قدرت نما قدرت برتة أربعة بيتا كايو كي وقال لي رأيك أو ساتره فريق أو سوق يأكل مول أثارا أبو ربي وانا تجالة تسد نفسي آمين آمين رب سامر كيس آمين وانا تياد في تعتيادي لرب صفاته آمين ربي أفان كي دواري زليلاني أكا جرا كيتي كل كلو سيادة سيامل كيس رب سيامل كيس آمين يا ربي الله نما دبجا آمين ناجا سنت آمين ربي كفور الرحيم إما نبي إيسا يو يبدأ كيسا وقافة كتبت asli beta asli kaba Disney goga na betim no kumbeta jala ai wanita ibidres asli rada wala ni abanke kaba yani tuayin godini jani ni ani chabe tuayin godin sinjani ayya na mazamana Bapa يصير أبان. pada doktor doain kolin jari apa nasi murani?
No, lifti naman abate ba? Amma wata kan si gafa da asli me dage uga mi gafi khana anta kawin gafa de Gafa. Wanda kan kuma da kan si gafa da ati amma fa Kenya akka obboleessaattis akka hiriyaattis akka hundatti naaf tojiyaanne walitti dhiyaanne beeknasi wal beeknaami. Duuba. Ani jaalaltina qabdii hunjanne yoo na qabdes jaalalti duraalee nama jajjabaa irraa hora qabde malee namuma akkatti inshaallah qofa uffatee martoo hidhatee deemu kana gara jaalalaan qabamee gadi hin cabuuf jedhee murteessee ture. Ani mee asli rabbi si kakajjise jechuudha. Guyyaan ani waa'ee kana dubbadde mee amma qaballee siif keemu ajandaa fi keemu mee haqa yoo dubbatte viidiyoo uummanni keenya jajjabaan dubbatan sana dhaabbadhee jedhan duraan yeroo hundaan argaa jaartii qaba faa ilmoo faa qaba jeetiin akkuma sappoorti godhee jaallatsa. Sii galee? Mee uummanni kun viidiyoo san lafa dhiisanii wanni anuma tana qabanii akka muka udaan tuqeetti maqaa kiyya kana tuquudhaaf halkanii guyyaa dhaabbataniif ture. Ati mee maali jartee lantaas? Baate? Haayye. Nasraa du'aa waraana. Haay Nasraa akkam? Haay maayikii akkam? Seenaa woorde. Amma maaltu beeka jira beektaa ina tokkoffaadha. Nama jabaa hundumaa itti duula. Ati tokkoffaa yoo rabbiin si milkeesse jechuudha fi galee. Inni miti doktoriin liinuu namicha namni suuraa wajji ka'uuf lubbuun namaa baatee akka nama kaabaa dhagaa kaabaa qabatu walirraa caccabsaa walirraa bayanii jaarman kanatti yoo argite jaarman kana keessattuu jaarman kana bilee yoo dhufu yoo argite bara qabsoosan suuraa inni wajji ka'uuf nama meeqa cabe kun laafuraan injitanii dubartii ulfaa meeqa olfi keessa utaan keessattuu jaarman kana qaaman keessa jirta. Amma guyyaa jawween isaanoo rabbi akira oofee ilillee milkeessanii milkaa'uu malaatillee keekuun salphaadha yoo nama keekuu dhima salaatta hin soomta rabbii kee kadhatta rabbi si milkeessa nama rabbi jaalatte nama diin rabbi beeku jaalatte girgirri miidiyaa kun si fuudhuu hin danda'u si dhiisisuu hin danda'u si fuusisuu hin danda'u ati eegagaa nama rabbi nama diin rabbi beeku jaalatte rabbii keessatti achuudha si gare. Du'aayi salaata shanan keessatti yeroo sunnaa salaattu yeroo deemtu yeroo teettu yaa rabbi na milkeesse jedhi ati intala Oromooti baallaa miti naafaa miti qomaaxaa miti fayyaa qabda bareedduu tana ijoollee tana si gare. Namni akka nama argee amma rakkoon Oromoo maali beektaa waan duraan ati saba kanaaf jecha iyyaa turteef namni eebiin namaa maali beektaa eebiin namaa ani chaluma jedhee nama waan of hin deeggaru yaada namaa hin turte haga humna keetitti sabuma keetitti iyyaa turte malee maraatteetiin iyyaan turre si gale. Wanni si iyyiinaa ture Oromummaadha quuqamasitti jiru. Akkuma gaafa duraa saba keetiin har'a immoo bultii ta'e nama jabaaf haadha manaa taate ilmoo gaarii argachuuf intala nama gaarii haadha warraa nama gaarii ta'uuf qabsaa jirta. Fuulduratti siqiif hin jira. I stand with you. Si waliin jira doktoriin. Thank you so much. Thank you so much, my brother. Alhamdulillah jenna. Yoo milkaa'uu baatte leetteraa godhuun waan tokko jechuudha bar. Lala, you are smart and the king. You are the doctor of Oromo. You know? You understand? Because yaada bal'aa yaada dheeraa akkanaa kana namni keenya laaluu bal'isuu laaluu dhiisee ture jira yaa doktora keenya dhugaa rabbii dubbachuudhaaf amma haqas jechaati jettee irratti ani akkuma ati jette uummata kanaatiin sagalee ta'a ture yeroo namni keenya du'a agarre hidhaa akka malee agarre jawaarfaan amma gaafa bultii 40 nyaatin sani masara firraa fuunee bakka karaarra fiiguutti sagalee ta'a
turre dhugaadha. Rakkoo hawaasaatti dhufuu dadhabnee miidiyaa kana gabbaanee garaa keenyaa fi uummanni keenya waan irra jiru nu baranii kanaan deebiinii nuti xiqqeessuu barbaada waan ta'eef ani akkuma jette argadhuus nasiiba waan rabbiin naamuree malee waan uummanni naamuree miti. Dhabuus waan uummanni naamuree miti waan rabbiin naamuree malee. Because ani jaalalaan qabaaf kabajaas nin qabaaf jaalachuu kiyyattiin boona malee mataalee gadi hin qabu. Namni tokko waan jaa dhalaa taatee akkamitti dhiiraan sin jaaladha jetti warra jiru jira. Doofummaa, wallaalummaa fi xiqqeenya ifitti murteessuudha warri akkas jiru. Ati yoo dukkaana deemtee waa bitachuu barbaadde marattee waan kana bitachuun barbaade jettee dhalaan deemtee uffatatti ta'uun bitattu. Dhuga. Marattee bitatti. Waan ani fedhe yoo ol baaseen dubbanne eenyuun na keessa beeka. Dhuga kee. Fedha ofii ibsatuu qaba shamarri keenya. Mustaatiin qabuu beeknaan ani waan dursee nama hunda gabbeef namni natti hin hinaafin jiru namni narraa dubbatin hin jiru faateen teenyamma faateen gabaaf dubbeertuu warri ollaa kee galuu warri biyya kee jirulleen kan narraa dubbeertuu. Waraqaa qabanii waan nyaatanii bulanii qabanii sadarkaa bultii ijaarratu irra hin geenne akka itti jiraannu maafi isaanii warra jiru wal beekaa waan isaan itti naanafaniif na dhibaa baraan kan. Faatee bintu qofa olleen tannatti raaftee jira koon fi nama rabbii taate. Wakati gubatee bara halkanii guyyaa ta'e koofiyaa irra darbu kaanan Faatee bintal masbaq dadhabne ofirraa jedhe kalees. Anillee Faatee bintal qofa ollee narraa dubbatee akkatti sheeka jaalatan taatee haa dhuftuu jee warra dubbatee jiran sigilee bintal qofa hojeetu maal. Irraa callisee wanti uummanni keenya beekuu qabu ani ibsaan sila amma riyaalitiin jiru tokko maali beektaa waan ati ofitti amanuu qabdu intala durbaa takka abbaa hiru rabbi beeka bakka ishii geessu rabbi beeka nama bira geessu rabbi beeka sigalee dubartiin keessummaadha sigalee bakka bultuun beektu bakka seetuun beektu eenyu bira akka seentu tokko kan yoo rizqiin ta'e jiraatte ifaajee kana rabbiin sababaa si godhee argatuun mala tiraay yaaliin kee bareeda tokko kana lammata karaa biraatiin intala kiristaanaa takkaayyuu gaafa isiin islaama taate ima fuudhanii mi'aati intala sanyiin ta'e olumaa sheekaa fiixaan ta'e intala islaamaa nasraa maqaan keetu gariin ta'e abba torbatti islaamaa namni sun immootu abbaa amantii islaamaa mushkilaa yoo waan fuudhan maa rakkoo qabu. Wallahi galeetum yaasni waan godhan amma sheekalee mataa zoorsisaniiti suwaaba inni dalagate sila arjuu gurguddoo artistii tana gara sheekaa yoo deebise suwaaba irraa harkatullee koommantii jala dhaqanii barreessa viidiyoo dalaganii isarra taakii godhan yaasni niyyaasaa jijjiira wallahi. Wallahi imimmaan na qabsiisu uummannu. Imimmaan. Walitti rubusheessu viidiyoo mataan kiyya banaa hunda dheetanii jalatti taagi gootan mee rabbi sodaattanii dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. So asli keenya akkasii wallahi hedduun si jaaladha. Ani garama kana barreessee poost si godhuufiin kee beektaa. Ani akkiniin jechuun yeroo hundaan akkiniin silaalu ani warra meediyaa kana dura jiru nin jaaladha nin kabaja hunduma isaaniitu garuu ati naaf adda. Ati rakkoos natti hin dhiistu. Naaf dubbata. Yoon dogongora natti hin dhiistu naan lolta. Yoon dogongoranillee narraa loltaan ammas. Siigalee haqa rabbii dubbachuudhaaf yoo nama badii takka balleesse baala narratti hin cabsitu bara. Siigalee dhukkee dirree baatee narraa kaasta deebitee dhuftee natti dhufta yeroo waan dubbatte dhimma kiyyaan natti dhuftee fuulatti na dubbatta. Qulqulluu garaa qulqulluu obbolummaa qushaash tokko hin qabneen adda baana jechuun haafeeti. Namoonni biraa akka gartee miti harreen guyyaa dheedaa ooltee coqorsa kana yeroo gannaa
garaan kun irrabbee osoo isin du'aduun dhiitee gara manaatti ol ari'an harreen turakkeettu jaan coqorsa kanaan irraa dheedee quufeena booda margin jetti jaan si galee harree yeroo mana galtu galgala yeroo coqorsa irraa mana galchan yaa asli keenya namni biraa wallahi barmeediyaa kana fuuluma waasaa jira malee wanti irraa argannu hin jirtu namni biraa akka waan nasraa nu booda margin jeen irratti hojjetu ni jiraamti argitee miti dhiisii uummata keenya xixiqqaa ijoollee hordoftoota keenya dhiisii warruma silaa aktiivistoota ta'an kana yoon ani rakkoo tokko osoo hin qabne waan ani godhe kan hawaasatti rakkoo fakkeessuuf yookaan hammeenya fakkeessuuf warra adda durummaan irratti hojjetanii jira warraan an takkaa ajandaa mataa isaanii guyyaa tokko waan hamaadhaan fuudheerraan dubbatin warra adda durummaan irratti hojjetu jira duba maaliin jee ani obbaleessa yeroo takkanaaf gaarii kan yeroo tokko naaf hamaa kanam turan nadhise kanarraan fagaanne doktor Asli malee hin qabu jedhi suuraa jeetiin post waliin gabbuufadhee karaan deemaa ture namni wayii na bilbile dhimma kan maasaa jiru kanaaf na dawwalanii haasawaan raanfadhee Asli keenya soba dubbachuuf ati silaa dhugumatti nu barattee biyya Itoophiyaati miti Afrika guutuudhaan deemta. Afrika miti Oh my God. Sorry, Dr. Professor. Professor Dr. Asli. So, achi addunyaa tanaan deemta. Buli horii jaalala guddaa fi kabajaan asii qabu caalaa koommanni keessii qabuutu caalaa. Akkas yaboo waliin jirra. Ani yoon ibsaa heerume nasiiba uummata Oromoo hundaati kan musliimaa quba qabaadha. Yoon dhabeesi akkamatti heerumoo malee isinii ta'a ammoo boodaani garoon yoon sheeka dhabe Jawaar silaa fuudhee jira. Nama guddaa fi nama beekaa nama seenaa dalagee beekuu fi nama ganaa seenaa ilmaan isaa hojjechiisu maleen heerumu jala muraa beekaadha. Akkanumattiin arrii filadha malee ammoo booda silaa yoo ibsaa heerumuu baadheessani nasraan nama darree gaddeebitee ganaa heerumuutti heerumti jettanii sammuu keessanitti yaadina. Garuu rabbii kiyyaan kadhadha. Guyyaa sadii soomana jeetii murteessee jira. Guyyaa sadeen soomanu sanitti yoo rabbi na milkeesse nasibaki so manelle yom milkawu baades nasibaki ya akasana wada asli ko game tabachu feta nakita tani meta karke fado Beram tabdu ka ani disi men firqi ya ibsa ko fa ustaz ibsa ko fa ngaba tabi wala guys wini kula sadika subhanallah La ilaha illallah. Inshallah mana kana tiwa abdio doctor. So frank abdana jat. Comment negative himbaresina. So mana niyat hijra. So mana wan niyatif. So man tujra ummata. Namafjin so manwani niyat yaf. Isnigale sani دير أصلي رومي دير أصلي هرك خياناتي هرك سانيادة واد أبلوم ما نتأكد أركو ألفون لا أبلوم ركو في بلورت وجن دونا وليف دونا رتنوت وانا نتولد نعرف ما لنا بيتنا نتي أصلي يرو ولا اللي يرو كفيني والقونو ونولد نعرف وادا نجد جرا وادا أبلوم ما جبا Nasra. Bosirki akatina wala umum. Mal sabeka. Forrodis. Subhan